Tolega kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa kan hordofaa jirtan raadiyoo FM dirree tokkoofi qabxii takkarraa kallattiin kan isin baragaa jiru sagantaa bohaartii keenya sanbataatii akkana jechaa gaas geenyeeti irraa jennati kanatti aansuudhaan artistoota keenya sirboota har'aan tana Andu'aalam Gosaadhaa sirba isaa kan booda tana gadhiisee sirba ammayyaawaa bareedaadha kan dhaggeeffattoota keenya biraan geenyee walitti deebinee seenaa nama jabaa tokko kaasuudhaaf deemna. Sheekh Bakrii Saphaluudha akkuma reefuun naafetti dubbachaa turre dhaloota har'aan tanaatiif afaan Oromoo akka sadarkaa kana gahuuf nama shoora olaanaa taphatee keessaa tokko ta'uu isaa gaanii beekama. Hayyuun kun hayyichi kun gartee qixa himamuu qabuun qixa seenaan isaa barreeffamuu qabuun hin barreeffamne hojiin isaa bifa bittinnaa'een bakka hundatti argama. Ammoo hin barreeffamne jechuun miti garuu immoo bifa qindaa'een seenaan isaa fi hojiin isaa walitti qabamee kitaabfamee bakka tokkotti dhaloota kanaaf dhiyeessuun rakkisaadha ture namoonni waan akkasii hin agarre ta'us immoo dargaggeessi dhalataa dirree dhawaadhaa ta'e tokko dargaggoo Toofiq Mahammad hojii kana qaawwa dhalootatti uumame kana dhaloota keenyarraa duuchuu dandeetee jira kitaaba seenaa fi akkasumas hojiilee Sheekh Bakrii Saphaloo irratti xiyyeeffatu kitaabsee maxxansiisuudhaan xumuree kaleessa miidiyaa hawaasummaa irratti xumuruu isaa dhageenyeeti kan jiru jechuudha. Kana qofaa miti dargaggoon kun walaloo Sheekh Bakrii Saphaloodhaa walaloo hayyuu kana yeedaloo isaatiin yeedaloo sheekaatiin jechuudha qopheessee bifa CD'dhaan qopheessee dhiyeesseeti jira. Gara boodaatti isa bilbilee kallattiidhaan wajjin haasofnaati. Amma immoo waa xiqqashoo walaloo Sheekh Bakrii irraa waan qopheeffate waa xiqqoota akka nuuf ergee mee dhaggeeffattoota keessan biraan nagaa jeeti jira. Isa san hordofneetiin hafeetii walitti deebinaa wanni jettuu osoo dura jiraati. Sheekh Bakrii nama guddaadha. Sheekh Bakrii Saphaloodhaa hayyuu cimaa afaan Oromoo qubee afaan Oromoo bara dukkanaa san keessa hawaasni kiyya uummanni kiyya afaan ittiin barreeffatu sirna barreeffamaa mataasaa qabaachuu qaba jee nama lafaa ka'ee qubee qo'ee lafa kaa'ee waan ta'eef sadarkaa sanitti hangammaatu turuun hangammaan tanaatu hojiinsaa bifa bittinnaa'een faca'ee taa'uun sirrii hin turre nama jabaa kana yaadatanii kanatti ol kaa'uun ifiifu wanta nama gaafata bilchina nama gaafata. Egaa sirriidha maali Sheekh Bakrii Saphaloo nama dagatamuu hin qabne afaan qofaan haasawame waan biraas taramuu hin taane jechuudha kuni. Kanaaf seenaan isaa haaluma kanaan barreeffamaan taa'ee dhaloonni dhufuus seenaa isaanii akka isaan baratan ni taasisa jechuudha. Kanaaf mee walaloo isaa tana gurra dhaggeeffattootaatiin geenyee walitti deebinoo. Walaloo tana sagaleen kan dargaggeessa kitaaba seenaa fi akkasumas hojiilee Sheekh Bakrii Saphaloodha barreessee dargaggoo Toofiq Mahammadiidhaatu walaloo kana yeedaloo sheekaa fakkeessee jechuudha. Bifa sheenii walaloo haalli inni itti barreessu adda Sheekh Bakrii Saphaloodhaa nama biraarraa adda. Walaloo isaa abbaan fedhee yoo dubbise walaloon tun ta'e Sheekh Bakrii Saphalooti jettee addaan baasuu dandeessa jechuudha. Kanaaf bifa yeedaloo sheekaatiin dargaggeessi kun itti fakkeessee itti dhiyeessee haala ittiin qopheessee jirutu jira. Mee teeknishaan keenya Raayilaa Dabaadhaa nu keesseeti gara boodaatti Toofiq bilbilaan argachuudhaaf jibbaata goonaa waliin turtii gaarii godhaa isiniin jenna dhaggeeffattoota keenya. Jangala yogo tamale toloddugaan himanii haqarraba san kana duratti himaa dhimanii mul'achuma fejjira haynitumaan dhimanii gabrichummaa uffatte if gonfite rafini jeenologa adii huqqatulleen tumanii hin gartanii if cinaa warra gabroo madidu orma jeenota bilaa akka sallaal yamanii dhiigalolaa godhanii reeffarra jaajjatanii bahar wajii jalolaa danfatti ramani akkas yoo taatan malee dadannataan horanii beekarra gaarri dadaa humni miizaanumanii guntaa ta'uu najisaa dhiiga maleen dhiqamu akka gooftaa ta'aniif dhiiga namaa limanii hammam jazaa irlolee bilisummaa fudhatee dholammisaa la ta'es bakkayyumaa himanii kunkum tokko cinaa hammi tilaan ni bite akkasumaan adawwii mukatti kunkumanii eessa badee dhabame dilli bareen todhole ummanni kuu mul'ate bakkatti barlamanii yoo guddinaa ogoloo caalammal
milyoon kudhanii arrakka guute kunoo milyoon kudha saddeet amani durbarri immoo gooftaa namni fedheen tuqatu lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii arrakkamiin usanii hutub jechuu dhabanii usan sidaama sodaa durfu buluun himanii jibbanti immoo dhuguma jaalala waan qabanii numa dhumnaa sodaaf usan ukkaamamanii dhumtiin kolaaftu garuu orma gabroo madiiduu hin oggolchiiftu odoo hundi bishaanuu dhumanii arra kunoo gooftaa warri duraan dhibame namni gimbaan kabaje inni dhufnaan simanii tan tuffatee ajabe marri namaa nu jaje ummannummaan dhugatu akka hattuu dhimanii tokko tahuun jiru'u gargar bahuun dhumu'u warra addaan babahe arti jetteen himanii wal filtanii jibbannaan bittim tahuun badi'i akka sidaamni garraan gabbatanii cimanii yoo kun islaama tahe kun kiristaana tahe hamma jiru duniyaa waa addan fuudhamanii akka cabsuuf sossobe gargar sidaamni muree fottosinaan wallabe akkasimmoo hamanii kanif baree gorfamu kan dursanuu ni gaha iftiisi qaawa tokko laman cinii namanii tokkon sosoo kuno ormi biyyaaf mata'a laalan shanyiin xuru'u bilisummaa mamanii tuuta xilaata dhufe biyya namaaf falamu bakka iyyumaa dhawa'a hagargar diigamanii reessiin irraa fudhate qoytuu fi qabate tan qabanuu guddumaa sirmatti maagamanii kan qolqolaawee horee yoo biyya teenya dhufe attichilleen ni kume yoo cubbuun kumanii wal dammaysii khayya warra aboo ja'ume nama akka kee hedduu hamdoysanii dhimanii. Tolega kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kan hordofaa jirtan raadiyoo FM dirree dhibba tokkoo fi ja'a qabxii takkarraa gama keessan kan gaa jiru sagantaa bashannanaa sabtiidhaati. Akkuma reefuun tana dubbachaa turre egaa kaleessa kitaabni nama seenaa hayyuu jabaa Sheek Bakrii Saphaloodha seenaa isaatii fi akkasumas hojiiwwan isaa bakka tokkotti of keessaa qabu gaa dargaggoo Toofiq Mahammadiin barraa'ee maxxanfame. Kaleessa gaa xumuramee miidiyaa hawaasaa irratti agarreeti jirra. Kitaabni kun maal irratti xiyyeeffatee maal of keessaa qaba waan jiruuf turtii dargaggeessa kana waliin taasisuudhaaf gaa toora bilbilaa irratti dargaggoo Toofiq Mahammad arganneeti jirra. Yeroo ammaan tana gaa akka Finfinnee jiru waan kana kitaaba kana maxxansee xumursiisee gama dirree dhawaadhaa qabatee dhufuudhaaf akka Finfinnee jiru gaanatti himeeti jira. Kanaaf dhaggeeffattoota keenya gaa mitaa wajjin turtii kan taasifnu ta'a. Hello Toofiq. Hello Ahmed. Akkam nagaa fayyaa baga gammaddee hunda dura. Baga walumaanuu gammanne. Meegaa seenaa nama jabaadhaa kitaaba keessattuu gaa seenaa fi akkasumattis hojiilee Sheek Bakrii Saphaloodhaa irratti xiyyeeffatu gaa kitaaba nama jabaa kana barreessitee kaleessaa xumuruu kee gama miidiyaa hawaasaatiin nutis dhageenyeeti jirra. Namoonni hedduulleen akka waan kana gaa wal jalaa butanii olii fi gad naannessaa jiran agarree jirra. Kun egaa keessattuu simannaan hawaasaa haala ittiin hawaasni waan kana simachaa jiru gara boodaatti itti dhufnaati. Mee walumaa galatti kitaabni kun maqaa mata dureen isaa mata duree jangal juun barreessitee jirta. Jangal jechuun maal jechuu maaliif mata duree kana filatte mee jirraa kanu? Amma keenya galatoome duraan dursee FM dirreedhaa sagantaa kana qopheessuu keessatti hedduun isin galatoomfadha. Akkuma beekamu gaa Sheek Bakrii Saphaloo hayyuu beekamaa uummata Oromoo qabsaa'aa uummata Oromooti. Seenaa isaan jalqaba gandeen inni ture hortuu bulchiinsa dirree dhawaa jala kan argamtu kilaastara biyyoo wallee bulchiinsa dirree dhawaa kiiloomeetira 42 kan magaalaa dirree dhawaa irraa fagaattu achi ittiin dhaladde ganda Sheek Bakrii Saphaloo jechuudha. Ijoollummaa xiyyatti walaloon isaa akkasumas barattoonni isaa kun waan jajja'an ijoollummaa kiyya dhaga'aa ture. Achirraa walaloon nu keessa deddeebitee waa barreessu qabna waan jiru eegallee walaloo Sheek Bakrii irraa jangal yoo gootan malee tolatu dhugaan himanii ta'etu takkaa jira. Walaloo san gaafa Lijiyaa sun gaara mul'ataatti jedhamu baasanii jechoota biraa keessattis walaloolee mata duraa biraa keessatti jecha jangal yookaan irra deddeebi'ee jira. Barattoota isaatiif akkasumas warroottan hayyoota afaanii akkasumas manguddoota heeraa hedduu wajjin jecha jangal yoo kana gaafannee ilaallu. Jangal jechuun kun hiika lama qaba. Tokko
nama waan takkaa fuudhee bakka takka garagalchu waan guddoo bakka fuudhee bakka takkatti garagalchu jangal jedhama. Gama biraatiin jangal jechuun kun humna xiqqoo humna guddoo kufistu jechuudha hiikni isaa kan biraa. Jangal jechuun humna fakkeenyaaf yeroo san keessatti gaafa sheekni waraloo kana baasu san keessatti akka barattoonni isaa himanitti lola Falastiinii fi Israa'eel akkasumas lola biyyoota adda addaa Jazaa'ira Arabaa kanaa fi uummata Ingiliz jidduu deemaa ture irratti hedduu san fakkeenya uummata Oromootiif godhuu ture jedha. Yeroo sanitti uummanni akka Jazaa'ir uummanni akka Sallaal Yaman ijoolleen isaanii daa'imni isaanii harka qullaa dhagaadhaanii meeshaa waraanaa dura dhaabbachuu turan jechuudha. Duba keessattuu akka Sallaal Yaman faajii waraloo isaa keessatti ibsaa uummanni san harka qullaa bahaniiti lubbuu isaanii kennanii meeshaa waraanaa dura dhaabbatanii mootummaa gabroomsaa yeroo saniif irraa kufisan. Kanaaf harka qullaadhaan lakkaan muratanii yookaan qabsoo seenan injifannoon ni dhufti. Wanni guddaan taa'uu waa'uudha malee meeshaa waraanaan qabu jedhanii akka amma humna hin qabu jedhanii usuu gaarii miti. Kan onnee nama godhu onnee keetii hajoo ture. Sanaaf jangal jechuun hiikni isaa humna xiqqoodhaan humna guddoo kufisuu murannaa xiqqoo qabduun hayyoota tatti keessatti galmaa jechuudha. Hiikni isaa bal'aadha. Jangal jechuun akkana fakkaata. Tole galatoomi gaa kitaabicharraayis waa hedduu hubatanii hiikkaa isaatis kana caalaa gaa kitaaba keessaas ni argatan jenneeti abdannaa. Walumaa galatti gaati dargaggeessaa keessattuu Sheek Bakrii Sabaloon qita gaa'itaa fi himamuu qabutti akkasumas seenaansaa haala ittiin barreeffamuu qabu hojiinsaa bifa bittinnaa'een bakka hundatti argama. Kana qindeessanii bifa kitaabaatiin akkanatti bakka tokkotti kaayanii dhalootaaf kaayuu waan guddaadha. Ati dargaggeessa taates sadarkaa kanatti bakka kana laaltee qaama dhaloota irraa cufuu keetiif anillee irra deebi'ee akka dargaggeessa tokkotti galatoomi siin jechuudhaan barbaada. Mee kitaabni kun maal of keessaa qaba qabiyyeensaa? Amma keenya galatoomi dhugaadha. Seenaa kana isaa walitti qabuun dirqama keenya waan ta'eef kitaabni akkuma beekamutti mata dureelee adda addaa qaba. Kitaabni maqaan jangal ja'a. Jangal seenaa hojii Sheek Bakrii Sabaloo ja'a. Takka seenaa jireenya Sheek Bakrii Sabaloo kan of keessaa qabu ta'a kan hojiilee isaati. Hojiilee Sheek Bakrii Sabaloo waan barruu kitaaba tokko keessatti barreeffamee xumuramaatii miti. Inshaallah bal'inaan kana gaa yoo rabbiyyee maxxansa lammaffaa sadaffaa akkasitti fuulduraafis itti oofna. Egaa hagga maxxansaa jalqabaa kan ifana gama hawaasaatti as bahuudhaaf miidiyaa adda addaa irratti argamaa jiru kanatti kitaabni wanni inni irratti xiyyeeffate seenaa tokko kanuma hojiilee isaati hojiilee Sheek Bakrii keessaa takka nama jalqabaa uummata Oromootiif qubee baasee qubee hundeessee qubeelee isaatii softee isaanii qaba. Kan biraa walaloo isaati. Sheek Bakriin kan beekamu irra guddaa walaloo yadaloodhaan of dandeessee kana kana qaba. Walaloon isaatuunis bifa adda addaa mata duree adda addaa keessaa qabdi. Walaloo amantii jira, walaloo warraaqsaa jira, walaloo aadaa jira, walaloo namootan masluufa takaamoo dargaggeessa hojiin hojjenne san irratti san xiyyeeffatu keessaa qabdi. Kan biraa ammas walaloolee waa'ee qaroomina yeroo san keessatti fakkeenyaaf akkatti namni biyya faranjiitti baqatu kana keessatti waa'ee baqatee miidhaa inni qabu irrattis kan barreessan qaban taata yeroo san irratti dhaabbatee waan irra barreessee qaba. Kan biraa akkaataa itti ji'a gubbaa horan waan falaasama gaafa waan lafa keessu Raashiyaan lafa keessu adeemsa hunda keessatti waan akka qaroominaa irratti kadhabama. Astiroonoomii, ji'oogiraafii, waa'ee aljebiraa aljebrikii waa'ee herregaa kanarratti barreeffamee qabdi. Kan biraa ammaas duudhaa fi aadaa ganna keessa jirtu sanarrattis kan barreeffamte qabdi. Walaloolee nama gorsituu jira. Walaloolee nama kan ammaas gammachiisu jira. Akka abdiin wanni tasaafatu jira. Walaloolee akkatti qabsoon tuni fuuldura deemtu qabsoo tana keessattuu waa hedduu qaba fasheenii kaayatan. Takka walaloo fakkeenyaaf walaloo loltuu takka ammoo walaloo gaadduu mata duree jettu qabdii walaloo akkatti illee hin lolu akkatti riphee lolaan lolu akkatti waan hin lolan waan jiru qabdi. Baay'ee waan amman gama boodaa kana keessatti argaa jirru
فقافة كران تفهموا لبسي خنا مورلون ساكيدي شيخ نطري قرومين أردو في جلو خنا علم تكا بيكم سكت تلما منين مديبا وانا كذي كوا فورلو أكنا فقط خندرا كتاب بالرئيسن كمان شيء بقول تبالو كتاب بن حدو جما خد تربا خنجو كتاب بالرئيسن كتاب مثلا دينو سينا دادا واحد كيسا كبا كتاب مثلا عندك سينا كتاب مثلا كشيء إن صورتي وهندوا خندرا وان أفولا ده قسم أفولا راته ولو ما فكري درشين كمان درشين تبي كون كمتي بيكون سحواس راحواس دبرادو كه خنا من أولو تو جامع هم كم فهوس شيء خن يروسن كه درشين أول كباتي أو هباس تاكبل خن من ما خن سات فهو رجالي ورتوني ساتي في كتاب خاني خير بريسني كمان درشين تنيس أو دنيسي ما تقول داتا كا خناد أوكي ثاني كبني خمرة خشرني إرتي يفتيه وجيلي ساخيدا إرتي يفتني باسل كمرة خاصة كوبيدا كوبيد نمجل كبا كهيوني غرغرا برسمتي بروفيسور محمد الصنيفي حاجوات دي فانا كبرسمتي كوبين كجنف أفريقيا خناتي تنجل كبا ته شكمجن كوبين هوني غاف بريتمو غاف شيخني برخو سجل أو تموت خيسة وانت جماعة بروتي أشجبتي برخو سجل كل لما كل سجي خيستي كوبي خنا كبر رئيسا سينالن براتو ساتي بكسمات حيوتا غرغرا أرجم نيسا كوبي خنا إيشو دغتي يفت كوبي كوني كوبي أبدن ديسي تان كوبي بلاد الرا أد إيشو كوبي له أكاسيتي خن وفكيسا كبو كتامي إساني دي سيرتي يفت كتاب بل على خمر رئيسا خمرة واي تيسو ملفاتي في واي حرقة وان خنا ردي خن حدو شيخ دلقا شيخني نموني شيخا وقاقن وان أسترونومي في الجبرة قوفا بيه خصا نمو قلت لك سلام قاس ولو برتا ونمي شبس أمريسا قوتو واي ولو ردي يروس هذا بس سايان واني تجاوز تقدر إنتم تدوري إني بيه خصا أمريسا والمخنا برتشاتوري حنجو بكوزيس إنه أسرق أو سياجا سيسا برتونيسا واي حرقاتي الجبرة حرقت هدو تكا تلاقي عنقاماتي نجرا حرقي يروس انكسرتي كبيرين إذا نو تانيس يا كسمت إذا نو دادا سوال سينيس شيخني بكتابة أفان عربات مرة سمع عن دادا بيسن بي سي دادا واني قدن أفان تربة بيفش بغري برهم ثانية قدن كتابة إساني خيسة تكو واي أفاني تيجي خنرتي عندها واي قبيلة خن كيسا كبني قاب أفان سنة تجدمن كرومن بيا على جل خنا حدو سجاجل من جد خنا قبي خنا كبات هنجم تكمي بواق أبدوان جو رتي يفرنا هون قدني كتابو تكرجرا وان بيسات وني حواس خيسة توا تيسني عم بيسون هنجم تكبواق أبدي خجو أكسماس مني حواسني هنجم تكتجاجل حريقاتي كا أكبروا حرقة كسمة الجبرة هجامو خان هجاجل مخجو وان قران أما الميتا شيخ محمد سراج الرحيم برده كسمة شيخ موسى عمر وداي شيخ محمد أحمد شيخ موسى نما شيخ محمد أحمد رب الرحمة تعالوا دواني جيران آخر من جيراني شيخ رشيشو شيخ يعني دواني جيران برتوني ساق آخرين زابرة تقولي الدنيا سجل كنياتو قافة حرقة دات عن برجع وسمنا برمسا ديما حرقة برتين حرقة دات عن شيخني نما برسين برتوني سايتو حرقة سن كيستي أفانا ربعت ربوع جنين من تجافة برنوت أمتي برنبلوخة كيستي ربوع تكامو أكتايتي تعالى فكان ينتظر قافة دوي أكمتي ميراث بها أكمتي تعالى باسا دقودو توانجو الجبرة كيس كتاب الداتين كان برون حرقة كان إنسان كيس برتيسن hanga amma barnoota ilaan keessa sadarkaa digirii maastarsiitti kan baratamaa jiru kana keessatti hin argine barnoota addaati gaafa nuti mana barumsaa seennu barnoota irratti sadarkaa hanga bahaa dhufnu sadarkaa irra turru waan kanaatu bu'aa nuu godhe akkaataa herrega isaan itti barsiisan herrega sana hanga ammaa jira kan biraa waa'ee astronoomii wayi falaasafan sheeknii fakkeenyaaf akkaataa itti rooba kana ilaalanii namoonni gariin akka amantiitti waan balaalee fatamu tokko jaamee sheekni amantii raayis osoo alam bahin raaga jaansanii saayinsii kanaan osoo waliin tuqiin waan nu fakkeenyaaf
دعوة أرجيدا نمني خينيا دعوة أرجيدا تين در وهم دلالته يرو ساعة جهو تك سلاني جهو أسرين جهو سلاني أسرين جهو أدورت أبتة خلالته شغلي وان كنا برنو بيكون سانديسني بيكون ساينسي كي أمانتي جندا راولت بيبي خن آدا هوا كيس بيو خن ولد بدني دي بيكون سجبات قومني كتابة تبريزن كتابة كيس جاه برا كذا تي سلاني جهو يرولي وقتي سنة شيخني سعاد الدم أفرن جبتو مقا حواسني تباسك أو خنا جبوا برود ديزن فكنيا دعوة وقتي ليه يدي برو ساري كتابة كيس بيجاو بريبو أكذا وقتي ليه وقتين ساعة يروح فكنا PM ينمرتي فرنجي أفان بيومن فرنجي كباس وانا شيء عادة كيس وان تقول خاينتي وانا نقول أني خاين وانا مجرو خنا إتو إنما بروتي ديزني بيكون سواس كيس جوري بس إنسان وانا هو يحرق والكبتة أسترونومي والكبتة وان خنا فندا والكبتة دي خدامي كاجن قالك مكوتنا ياجا إشاء خاصة أتخن إشراء بوجي كده كنا فكاتا تونا قال تومي توفي بلنا يورب بيجي خطابة بخطابة بوداس بلنا نتدي بناتي وين شيء بقري وين ما ميرو مو متساني فينا نيسي أصون سيفان تينكابين سيديسه ما وجي خنا بوابين وجي خنا خيستو وجي ليش بقري خنا فنانني ولي كبو خيستي وجينكم بكتو كتي ميخاركم بكيدو تيرجما أفغافي قدودان كسمتيس نموتا ثينانكم برد جرود كمان دكاني يافتشون توفتا غرغراتي نكاتي غا ولتي فنانا تورتي خنا درو أن لين كبا كبا ولما قالت بوابين كيس دبرتي مال فكاتا غبابسي جيتشواتي كون galato nama Kenya wallahi duga dubatu da ko wanta ka gutti sente buwabe ya kuma kabdutti boron tiga jel kabara galle wan kana gallu jolle badiyati badiyata ne akira e galle hanga anima gabaso gun sidamu sena shibakhi barbada biya Afrika Ethiopia dire dawa klasriyo wala taragam khor turra imale e galle hanga Australia de nichu nin de malis da to sa ka shan tanfajirni حكواني عبد الله الشيخ فجر إنسان سنقارد تودا بوابين هدو خيسا عند بركة وانا مول كنا موداني بوابين إذا خور ترى أستراليا جيسي يونين جدا أكاسما شيخس دراسة شيخا كنا مودانيس برتو سا كنا مودان رغودا وني شيخ بس دا وني مدنو نمتو أنا في اللي أكمدنو دي خنين بردو بيكون سا غافا بربادو وان ولي كوفا من أرغت وان ولي كبا من هن أرغت ما برتو مساتي شدو رابرتني شيخ بس إن كتاب قرأ تربا أول بريسي يعني ما حمقا بكما قرأ تربا كتاب قرأ تربا كان خيسا غافا لولا سوماليا في إثيوبيا جدو تخبرو كل سبب تربا تربا خيسا لولا ورانا ترقيتي في موتما زياد بري جدو تخون كورتوتي لولا سرقوتي حبيت مخورتو براسن غوبتي كتاب سغل شي غافا يور بان لا خام كتاب سغل سن غوبتوني في هون اكا واني تكتي مدنو ركوتي يدم فردا خبرا ما كتاب سديتر حفيظ har kana mi duti kan argame garin Muhammad Ahmad Tahajani kan bari jiran garin shi Muhammad Rashad Ahmad sai garu argiro argatu da jiran na fudono te an sanik deme wan kana malin gudu kawan ture afan hawasa gara wali kabu kawacun ture barato sanar da tuwe yaro abga ba fi fada wa haddi fada nanawar egan egari garin bira imalu da duti rakatun ture yaro baraka ture tiga wa haddi da بدون نساء كان ديك أمراض خيتي يسودا بنتكلم فاتا سنتجا براتون أمو وني شيناتا براتون ساعات رامو ولولي أخت فاجر ولو أمن تيرا كفاوي لالتي حنا أمن موت برينجر دوجا كم تيرا موت بدبا في ورا براتو صح دوب بسنة دا أرجعتوا لمنه إنسان إذا وروتن أفان نماذج راولي في خارج حنجة هذا الشيء ولي فنين كذا رايا ده كارا بي ولي كبيتين تري إنسان إذا ديبتي بدين عنكات أنا جو namni sagalna bira akhira gama addunyaa irraa gama akhiraa deeman jechuudha. Amma mudannoodhaaf hedduu kan qalbiin itti naqattee jirtu isa kana alhamdulillah hangaa fi irraa wali qabne. Wanni guddaan gaa waan barbaadan san odeeffannoo barbaadanii fi akkasumattis hojii sheekaa san funaanii bakka tokko wali qabuudha namni dhalate gaa silaa oduu anolu kun egaa adeemsa jiruuf jireenya keessa waan nama qunnamuuti tola egaa mee bal'inaan itti deebine jennee jira mee kitaabni kun yooma eebbifamaa akkamii nama hedduu amma dubbisuudhaaf harkachuudhaaf hawwii qaba babooda hoo akkamii eessatti harkachuu hin danda'ama waan akkasii karoorsitee jirta moo ganaatti yaaduuf. Ayyee. Hello. Oh. Ammee xiyyaata inni dhagaa.
yoo wallagaa jiraanne kitaabni kun amma already maxxanfamee xumurameeti jira maxxansi jalqabaa akkuma miidiyaa hawaasaa irratti beeksisaa jirtan gaa maxxanfameeti jira hawaasniinis namni hedduun gaa dubbisuudhaaf qalbiidhaan haala ittiin eegaa jiraniitu jira jechuudha eebumarraa dubbannummaa eebbisaa yeroo dhiyootti tilmaamaan illee ta'u yeroo itti hawaasni gaa eebba kana sirni eebbaadhaa yoom ta'uu danda'a waan jiru yeroo murteessuu baattan illee Sheekh Bakri akkuma beekamutti namuu dharraa Sheekh Bakri qabanii akkuma isin argitan gama miidiyaa irratti dhugaa kitaabni as ba'u namni hanga bakka lubbuu isaatti waan kan nuti kan gammachuu gaanii inshaallah nutis haal duree isaa akkuma xumurreen yeroo gabaabaa keessatti hawaasa biraan ni geenya inshaallah hatorsiisnu miti yeroo gabaabaa keessa yeroo biyyee hawaasa biraan eebbisaa gaggeessina kan geenyudha. Mee namni galateeffattuu jiraate addatti nama hedduudhaatu gaa si cinaa dhaabbatee waan garaagaraa godhuudhaani gumaacha hedduu warri si biraa qabu hedduutu jira san keessaa ammoo addatti warri galateeffattuu jiraate carraa xumuraatiin si kana. Ameeriyyaa galatoomi kitaaba kanaa siin geenye sadarkaa kana gahuudhaaf kan duraan dursee galatoofadhu kantiibaa jaalatamaa sadarkaa biyyaatti jaalatamu kantiibaa Fiyyaa akkasumas hoogganaa Fiyyaa kantiibaa Khadir Juhar Ibrahim akkasumas itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa Damee Dirree Dhawaa hoogganaa Fiyyaa namaan akkaan jaaladhu isaanii kabajamoo obbo Ibrahim Yusuf akkasumas itti isaanitti aansee kan akkaan galatoofadhu dhaabbata Fiyyaa dhaabbata Beefle Mind Organization akkasumas itti gaafatamaa daayirektara olaanaa dhaabbata sanii Dr. Hussein Mahammad Sanii miseensa dhaabbatichaa hunda isaaniitu akkasumas kabajamoo fi jaalatamoo abbaa keenya abbaa Beefleedhaa Abdul Qadir akkasumas warroottan FM Dirreetii fi ijoolleewwan biyya alaatiif biyya keessa isaanii deeggarsanaa godhan kan biraa bareessa kiyya kanarra guddaa faadhaamee kan biraa mataadhaa fi abbaa kiyya isaan warra deeggarsanaa godhan haadha mana kiyyaa obboleettii kiyya obboleeyyan kiyya warra jalqabarraa na wajjiiwwan kana tiisanii asiin gahan hojjettoota gaafa dur wajjin hojjechaa turre buufata fayyaa qaanichaa keessatti hunda isaaniiti akkasumas adeeroo shantam shubbii